biyya keessaaf biyya alaalle ciiftanii kan daawwattan jaalatamtoota kabajamoo Oromiyaa Meediyaa Neetwork kun qophii dhaddachi dubbiiti. Qophii dhaddachi dubbii keen kanaan jaarolee biyyaa, abbootii gadaa, namoota siyaasaa, qondaaltota mootummaa, artistoota, barreessitoota, hayyoota Oromoo dabalatee waggoota 3 dabraniin isaan dhiyeessaa ture. Qophiin tun dubbe artistii beekamaa Oromoo Hacaaluu Hundeessaa taansii addaan cittee turte. Qophii kan deebifnee fiduuf jalqabuuf ayyu Oromoo tokko qabannee dhiyaannee jirra. Hayyuun keen kun Profeesar Gufuu Obsaariitee jedhanii. Profeesar Gufuun barreessaa, barsiisaa, qorataa akkasumas hayyuu Oromooti. Profeesar Gufuu Oba keessummatii waan taateef ulfaadhi galatoom. Guddoo galatoome guyyoo atilleen ka naa yaamteef. Ayyee Profeesar Gufuu waan kan kee gabaabsee irra dubbachuu fi yaalii godhe ture. Profeesar Gufuu Obaa barreessaa qorataa waggoota hedduuf waa'ee Afrikaa kanarra nan barreessu. Agan si beeku caalaa uummatii hedduun si beekuu mala kasin beekne illee ni jira. Mee gabaabsi Gufuu Obsaariitee een uf barsiise. Gabaabdu guyyoo Gufuu Obaa jedhanii Obsaariiteeti awwar keenyati. Nama masomo ganni dugul deemee masomo tana barnoota kan akka dansa baradhee ufillee barsiisaa taa'ee ilmaan hedduu barsiisee tafarenjiitiif tanam gurraachallee hedduu barsiisee Norwegian University of Life Sciences jedhanii laf Norway jira amma tana ammoo keenya kee jira minum kee jira ka isiyolloo jira amma tana. Ayyee Profeesar Gufuu kitaabota barreessite akkasumas artikloota yookaan barreeffamoota joornaalii akka karra maxxanfamanii barreeffam 55 ol joornaal saayinsii gubbaan maxxansuu kan keequb qaba. Kan maleellee kitaabota waa'ee horsiise bultoota ecology waa'ee pastoralismii kan baay'inaan qoratu kitaaba gugurdaa 5 qortee jirti. Fakkeenyaaf Resilience and the Collapse of Pastoralism in East Africa, Africa Environmental Crisis, Head Welfare in East Africa, Climate Change Adaptation in Africa, and Nomad in the Shadow of Empire. Kitaaba kana kan qortee jirti. Mee kitaaba kan kee Nomad in the Shadow of Empire kan irraa gaafi si gaafadha. Kitaabi kunini waa'ee horsiise bultoota kan irratti xiyyeeffata. Waan horsiise bultoota kanaasa akka waliigalaatti kitaaba kan keessatti jireenyi horsiise bulaa maal fakkaata? Akkamitti ibsiti? Gabaabsi mee jireenyi uummata horsiise bulaa kan nutti himi. Galatoomii guyyoo duuba kitaabii Nomads in the Shadows of Empire jedha kun kitaaba qaraan xaafe. Kitaabii kun xaariqii seera yookaan pakka jenna booda Itoophiyaatiif ta Engereza yookaan ta amma Keenya xaariqii seera kanaati booda tanaati. Duuba akkinni hilgul qabate isi seeri kun duri hin jiru yookaan biyyittiin duri takkuma biyyiti kolonii dhufte Ingireesii dhufee moggataan warree Itoophiyaa ka Abisiiniyaa dhufee laftan gargar kute guutuun tokko gargar kute. Amma wanni kitaabii kun dubbatu waan hedduu yoo kitaabi sun kasoomte taate kitaabii kunini wanni durii taayisuuni wanni ammallee jiramaanii jettee gaafii tan kaafti. Yooyyuu laftan gargar qoodatanii moggaa tokko Ingiriisaa qoodanii moggataan Itoophiyaa qoodanii marra bisaan warra horsiise bulaa kan gargar baasan. Yoo durii bisaan kakke yookaan eelii kakke gara Itoophiyaa gulchite nami Keenyaa kaan amma dhabeeta bisaan sun durii adoo Arayeel sun inni konfiilleette taate. Dhibii kun duuba dhibi guddaan gad dhufe. Moggaa tokkoon dhibi warra horsiise bulaa kalleen dhufe maan jenna warra kan irra hokkisanii yoonni gara Itoophiyaa dabree hin qabanii koodii irra guuranii yoonni gara Ingiriisa dabrellee akkasuma qabanii dub warri kun guddoo gargar. Talameessa warrummaan empaayaa kunuyyuu tan irratti waliin dhandhee aadaa tokko laf keeyyatan. Aadaan tunini Ingiriisii waan Minilikiin jedhe marroo mpakkaan tun yookaan seerii lafa gargar futanii kun durii lafuma gos tokko taate fam gochitu iyya gargar jette aadaa keeyyachuu mallee akka gochititu marra bisaan nyaachuu hin dhabne
yoo feeti mogga Itoophiyaallee danda'an yoo feeti mogga Ingilizaallee danda'an kan duuba Itoophiyaan siyaasa guddoo tolchite yoo ati taariqi sun seer suni yookaan booda suni ati gul gaddeemte booda sun tokkoon itti lama marroo lama coorani marroo lama sabee tolchani yookaan qajeelchani talameessoo Minilikiin hin dide karaa kanaaf boodaan sun hin taane garii Ingilizaa hin fudhate Minilikiin hin dide duuba diddaan tun guddoo nama horsiise bulaan guddoo dhibite. Ayyee ammallee wanni ta'an booda tan keessatti booda tun karaa lamaan gargar baate. Booda tun akkasiin gargar baateef Itoophiyaan waan jetti seerii kennu fulaa warri Booraan jedhan Booranii Oromoon fulaa warri horii tiffatu. Kun yoo isin gara Mombaasallee taate seerii kennu Boorane. Ayyee Ingilizii kennu seerii kennu lafa garriiye. Yo seeriif galaaf garrii taate garriin gara Ingiliza bulattafte. Itoophiyaan guddattee laf Boorana cufuun kutatte. Duuba kanaafi seerii kun ammoo karaa suniin dhufe eegee akkas hin taane. Seera kan waan hedduu gad dhufe. Asi Profeesar kitaabichi mata dureen isaa Nomad in the Shadow of Empires. Empire lafti beekamte laf Itoophiyaa sun. Empire Itoophiyaa kun fakkeenyaaf Minilik faa Haile Sillaaseen faan paasturalistoota kan hin fayyadammoo wabaaniif moo hin miidhan paasturalistoota keessuma gam Itoophiyaa jirtu. Dhibi guddaa gad dhufe beektaa empaayaasiin seera amma nu waan isa haasa'u jirkan Xaaliyaanillee yaa bulchee adoo ganna sadiillee taate. Xaaliyaanillee gaafa inni lafa Itoophiyaa hadee ganni shan qabata kaane laf Boorana tayya bulche. Xaaliyaan dabsatanii olki duuniyaa talammeessoo keessa dabsatanii ennaan Ingilizilleen ganna tokko laf Boorana ta Keenyaatiif ta Itoophiyaallee yaa walti bulche. Occupied enemy territories jedhan. Duuba walti administering walti tolchan. Duuba inni kunini warra horsiise bulaa kan gabaabduu bulaa guddoo dabsa. Marra bisaa warra dhowwee marra bisaa warra gargar ciree lafa tattee yookaan marra bisaan kakka gosi dhibii hin akka marreefu siin jedhe Menelikiin duri seerii Menelik lafa Meneliki Booran eegee waan ta'e marroo Ingilizaa wal morkanii fi garri ofii gafudhate garri 1925 lafta Itoophiyaa seenti lafta Itoophiyaa keessa hin jirtu garriin duri 1925 gaseenti. Gaafa singa seent ka warri karaa gumboofa karaa hedduun warra nama bulchi kana horii baasaa fi Booranii hin baasuu fi karaa kanaan elluwwan garii kaaka qadaaddumafa elluwwan kan Booran irra fuudhanii warraa kennan. Wanni dhibii amma lafi jiru ka amma namni lafirratti taa'ee walaa dhufu kunini midhaan warri gaafa durii sun oobre empaayaasiin sun oobre. Suni tammatan biqilee daraaree muka gugurdaa ta'ee amma nama dhibuu jira. Mee fakkeenyaaf amma impaayeri suni boordarii gize addaan qooda mooyyala amma gam Itoophiyaan jirti gam Keenyaan jirti. Mooyyale gam Itoophiyaa suni yoo gamisa suumaleelle jedhani suumaleellee ni laf keessa qabdi. Akka seena beektutti akka qoratteetti mooyyalla feennuuti. Soomaliin kuma tokko wanni isin harka keessa qabdi hin jirti taariqi duri yoo akaabis Itoophiyaallee soomte yookaan akaabis Ingilizaallee soomte warri kun eegee keessatti gaafa Raas Destaa Xaaliyaan gulga seente Soomaliin laf Itoophiyaa sana gara laf Boorana sanam Xaaliyaan gulga seente marro warri baandaa ta'e. Ayyee garri san Booranillee kun afaan wayaamaa sun afaan galaanaa sun walumaa marra bisaan dheedu malee lafti tan Booranaa taaga kunno galaana maroo duuba galaan daawwaa duuba dubbiin garriin mooyyalee wanni watti dhiyeessanii hin jirtu sun amma waan 1991 gad dhufan malee achi dudduuba wanni tokko ka jiran hin jirtu kun daba cubbu. Ayyee mee uummati horsiise bulaa kun keessumatti uummati Oromoo kunini gadaan bulaa keessuma Booranii faan ammaan tan ammoo gadaa horsiise bultoota walti qorachaa turte gadaan saatii amma ammoo
al jajjaba kee jiraachuu dubbatama siyaasaa walti makamtee baddeedhanii haasaawwan kan gadaaf mee siyaasa absiiniyaa tan akkami wal bir qabde laalta eebeta meniliki gaaf gadhu feyyuu qara gadaa hin balleesse warra gadooma kaan ka humna qaba kaan irra fuudhe warra qaallu kan foohate guyyoo annaatii fi eenyu kaan dhibiini ka karrayyuu kana warra kana aftaraari yookaan dechasmaachi jedhe warra kan foohate boorana warra kan lamaan jala qoodan ka goona ka sabbo goona ka goona warra odiituu jala bula ka sabbo warra karrayyuu qaallu karrayyuu jala bula finni kan gaafasu gadaan egaa kuma gadaan fi kadeemtu malee humna murteessaa kan karaa lafa namaan bulchitu cufiyaa dhabdeyyuu gaafasuma wanni kun eegumsuni gaafuma jaatanii aliitaan dhufaan laf jiran ka mangistuu lafa fudhata kaani gaafas waan kan qajeelchanii humni sun fuudhanii warra gadaa deebisan malee gada qaraayyuu humna dhowwan amma tan ukkaamsanii ujiin hojjetan malee waan gadaan sila waan irrooluu malte jechuuf irroolutti hin jirtu afaan warrata warri ammaa tan dudduube je waan kan tocha jedhaan duub wanni kun aadaan tun aada badde ammoo isii booranii waan jedhu ilmi kamennaani kabar fakkaatu moo kamaan fakkaatennaan kabar fakkaatu jedhe amma barumsuun fakkaachuu jira booranilleeni duub akkanaafuu dhibii kun kam jiru maal jetta takka akka barreessaa akka yuumata tokkotti gadaan fakkeenyaaf siyaasaa walti dhufuu malte abbaan gadaa paartii siyaasaa bakka bu'ee hor yookaan durgoo deemee durgoo fudhachuu malee afaan nam tokko ta'ee garee siyaasaa waliin dhaabbachuu malee maal jetta asirratti eebeta akki jiru tokkin jira gadaan abbaan gadaa abba booranaati yoo booran oromoo fudhanne dubbiyeenne tanaafu waan irkirti boorana kana marroonni dur deemuuf danda'ee hin dubbata aadaa itti qaba sun jabeennallee itti qaba yoo karaa kanaan inni sila hubate beekta addunyaan tunini ferenjii waan jedhu abboo mee alleeni duddu kakkee kan xiqqoo siirigaa atillee mugga tokko naaqeen ceessii jedhu abbaan gadaa yooyyuu dubbiyeenne warri lafa bulchu kun isaan hojjechuu fedhe innillee finni gosuufi tana inni finni falmachuu male yoo siin fala taate yoo waan kan isan toche wanni aadaa tiyyatu naa deebi'uu male yoo sun hin ta'in wanni ani isanii tochuuf hin jirtu maan jennaan lachuu dhabde laftatti dhabde dubbiyeenni am lafa boorana ka biyyiti dhibiin falamtee kutte amma liibaan kuunno achi kutanii boorana iyyuu gargar kutanii abbaan gadaa tatanin guutatiin yookaan tanata dubbii wamaatuun kenniniif danda'e afaan mangistiillee ta'uu yoo ta'ellee dhibu maan jennaan boorana hiikuu wamaatu guddoon qabdu biyyumatu hojiin hojjeta ammoo inni hin dandasila yoo inni wanni kun hin taatu akkana ka taatu jedhe karuma inni jedhu suni sila taa'uu man keessumaa amlaaf liiban taffa wame beekan waan kan duri Tigree wanni isin gargar baafteef akkuma irgirtii warraat amma tan yaayyuu namni dhibiin dhufee algaartaa nami kun waan kamaaf qajeelchuu dadda daba kan akka inni lafa akkisiin daba hin arga. Mee siyaasaa Itoophiyaa tanin beekta atini lami Itoophiyaa ta'uu baattullee siyaasa Itoophiyaa tanin beekta afaan booddaa Itoophiyaaf Keenyaa jidduu dhalattee guddatte. Oromoon siyaasa Itoophiyaa keessa dabimatti minilik irra jalqabee harka namuura seena keessa waan namamtu namatti hojjechuu dubbate akka nama taa'ee ilaalu tokkotti uummati Oromoo sirni impaayir Itoophiyaa jala waan akkam dabarse jiru akkam qabture akkam bulture. Eebeta taariikii yoo yufee deebi'anii waan guddoo jira mee hin fageessinu numa boorana kana gadhuun booranii gaafa minilikii lafa seera tan qabate yookaan bakka boodaa tan qabate booran cufin qoodan gabbarii qoodan hin beekta nuu warri keenya golboo jirullee marroo dheedaa marroo gariyaachi jirruu fi marroo gosaan gargar nu qootanii fi gosaan gargar nu qootanii fi nulleen gabbarii
nami boorana cuf gabbari sidaamat tanaafu xaariqi dur yooyyuu keessa deebi'anidha waan hedduutti jira namuun beeka akka dabii kun duru lafi jiru amma durii dabii lafi jireedhanii dabsuun ammatan gingilfachuu malle yoo sila ammatan qajeeli jira yoo ammoo qajeeli amma hin jiru nu ammallee gabbarii durii dachaaneedhaan sunin xaariqi jijjiiruun sun guddoo nama dhibe. Ayyee me Itoophiyaan amma bar wayyaaneelleen beektaa wayyaaneelleen keessa baatee amma gareen bulchuu jirtu garee Abiy Ahmad fa'a. Abiy Ahmad ammoo Oromoodhaan. Siyaasa Itoophiyaa amma tan akkamitti ilaaltu Profeesar? Beektaa siyaasan nuu keenyaa kana keessumaa nuu warra keenya ilboruu jiru kana guddoo siyaasan Itoophiyaa tun guddoo nutuutti. Finfinnee walteetti. Kanaafuu yoo achi waa midhaaganii nullee wanni kun hin midhaatti. Yoo achi waa hammaatanii nullee guddoo hammaatti. Wanni kun nutuutti. Tigireen isii akkisii laf balleessite jette namni hin beekne hin jiru. Nyaapa bada hama warra laf balleesse laf boorana sana gargar cettee kan tochite. Qaaraa warri kun dhufee naani biyyiti guddoo abdii horatti. Waan aduun ilboruutiin nu gabbaate biiftuun gabbaatse. Amma tan ammoo akka mul'attuutti yoo waan akkan gurraan dhadhaga'u. Waan hamtuun lafir deemuu jira. Waan kan sila duratti nadosiin hin deemne waan kan qajeelfachuu malan. Laftaan dubbiyeenne finne duritti deebisuun guddoo warrallee dhibdi nam lafallee hin dhibdi. Eega keessa osoo hin beeku. Wanni an argoome miidiyaa fa keessatti xaafanii jedhanii taawwama nami facaafee yookaan barreessa nami barreessitan tamirraa laalu jiru. Akka kiyyatti siyaasaan tun xiqqoo goruu jirti. Gorsummaan tun warra nam bulchullee irri hin jirtu warra lafallee irri hin jirtu. Amma mutana yooyyuu miidiyaa duniyaa kan dhageenye jenna Itoophiyaan dhiba hama kee jirti. Dhiba kan keesseenuu mal. Namichi ammatan gubbaa taa'uun maqadansaan marxuma sun gubbaa hore. Maan jennaan beeksisi guddaa kan Nobel kan argate. Nami gurraacha eegi kun Mandeelatu nami waan kan argate iyyuu yookaan warra South Africa sun malee guddatee hin jiru ka Peace Prize Nobelli kan argate. Sila maqaa guddaa tokko. Waan kan sila nami kun karaa kanaan siyaasa ofii jijjiiruu mal. Ammoo akkan miidiyaa duniyaa kan caqasutti siyaasan Itoophiyaa baduu jirta matan. Finni lafaa baduu jirti. Maali sababi maal Profeesar akka oduu qabdutti badii siyaasa Itoophiyaa kanaaf sababi maal jedhan maal dhaga'uu jirta haalli jiru maal fakkaatu wanni deemuu jira. Waraani qaraa waraani gara warra keessa kunu waan guddoon qarqaaraniin sirkaala yookaan mangisti laf jira kana. Namuu fi raayyaa fi yoo isin dhiballeen dhufte haruma aadaa kanaan qajeelchan. Yoo ammoo atin akka namni kun nama nyaata lafa laati jette waraana wanta itti guurratte waan qabcuuf marfii hin dhegee. Waan kan cufitti guurratte waan kanaa naate nan balleessite. Nami ali jirullee karaa hamaan si dhaga. Sila waan lafa jiran kan waraani guddaan lafa jiru kan fuula cufa lafti cocoot kun jiraachuu iyyuu hin malle. Karaa nagaa malee wanni tokkollee ka waraani Itoophiyaa baasin jiru. Xaariqi Itoophiyaa hojjaate soomteeti xaariqiin Itoophiyaa takkumayyuu guyyaan isiin nagaa argattee iyyuu hin jirtu. The era of the princes zemena manjet zemena afaan amara kanani dikoya wallahi Ethiopia the era of the princes and buki talking qabatta gaafas nami cuftu prince nami fulach fa waladan malafu gaafasi mangistina kamata na kun injiru ammo fatatu tanageni himbad nageni yojja badeda lafsuni irinjir Sudani waladani eger dhufanii Egypti waladani ayyee keessa Oromoo tana waladani yoo dhagaa Soomaliif Afarri walaati ayyee Oromoof maani walaati wanni kun tokkollee kanam tokko irri jirtin jiru ana dosila namichi kan taate min ofitti de inni nam waxaafu taa'ee nama siyaasaa taa'ee guyyaa kan ta'u ibidduwaan inni tokko kan jala bobeesse
aadaa durii deebisa jedha kanaaniti nama sammuun isaa qixxe jirtu kan yaade wani laftan baasan maan jedhee gaafata. Nama lalle dhaga'uuman namni hedduutti jira kan hidhamee ciisu. Nuunal cimnu kun nam kana gindi yoo iyyuu dhugaa dubbanneen wani nam kan hidhaniif isiru walaaf jiraniini tuyyuu wayii dabarfatan malee maan jennaani. Mana midhaan akka qub qabdutti hoggantooti siyaasa Oromoo hedduun hidha jirti. Namoonni dargaggooti hedduun hidhaman Itoophiyaa keessatti. Maal wanni kunin impaayerii kun duralleen akkanum ture ka Itoophiyaa akkanum namidha. Wanni kun maalirra madditeette yaadda? Furmaati hoo? Akkuma kan nami aadaan isaatu tanum mangistuun akkan nami Minilikkiin akkan nami Haayile Sillaaseen akkan nami lafti Itoophiyaatu qara lafu midhaansatti yoo iyyuu keessa xaariqa warra laalaan jedhan. Uumama dubbii tana dhahee yoo iyyuu inni waan duritti deebisee Itoophiyaa tan Itoophiyaa Minilik fa Itoophiyaa Haayile Sillaasee fa Itoophiyaa Maanii fa Itoophiyaa Mangistuu fa sumbati inni yoo iyyuu karaa ofii bahuufe. Profeesar armat si dhaaba. Itoophiyaan Mangistuu faan, Itoophiyaan Haayile Sillaasee faan, Itoophiyaan Minilik faani Itoophiyaa guddoo jajjabduu Itoophiyaa akkas ijaaru feenaa jedhan. Itoophiyaan Mangistuu Haayile Sillaasee tun faan Itoophiyaa jabdu turte. Maal irra qub qabda? Beektaa eega Itoophiyaan akka tokko gurra saallee hin qabdi duniyaa keessa. Xaariqiin isii yoo iyyuu ata qaabattu gaaf second world war nami jeeshin Itoophiyaa bakka baamaadha. Kongoo fadhat Kongo Zaire gaafa president warraa ijjeessanii jedhan as peacekeeping ka fuula cufdeemte maqaa dansaa argatu. Warra maqaa darii dansaa argatu sun ammata waan hamtuu lafa isaanii keessatti himan. Nadheen ufiifaa yookaan ijoollee ufiifaa buufatte faayidanii maqaa kanaan himan. Viidiyoon dhiyoo gabbaate tokko kadiidum kanatti nama rasaasan fixanii jedhan sun maqaa warra hin balleessi. Karaa kanaan wanni ansila namicha amma gubbaa taa'an Dr. Abiy kadhadha. Mee wanni kun laftee santan midhaasutti hin jirtu sifa gurriyee si balleessite. Gattaayi. Very difficult choice to jedhiin. Choice inni tochuu malee yookaan wanni inni fudhate tochuu malee waan nama hedduu gammachiisanillee calla ta'uullee malee war tokko ka dibbee guddoodhaan jira maqaan dha'u. Warri wanni sun ka dibbeedhaan sun boollattis geessitu malee warri sun marcuma suffe. Itti dhiyaata. Marcuma suffe. Innillee malaafuu waan kan keessa keessoon inuunfa beeka. Dubbii afaan Amaaraa zemena warqettamoo maal jettan dubbii tokko taa wax and gold jedhan tokko Donald Lavinni buggitan xaafe keessa keessootti jira. Dubbii keessa keessoo tallaalladhi. Warsi timsiisee boolatti galchuu fedhatan eegadhi jedhiin. Amma odeeffannoo qabnuun odeeffannoo qabnuun amsaati amma Itoophiyaa keessa rakkoon jajjabduun jiraachuu dubbatama. Nami walijjeessu dubartii dubrbuufachuu yookaan gudeedu seena keessa waan akkana dhageettanii beektu waan amma Itoophiyaan kee jirtu kana. Amoota seer dabarteetti jira. Wanni namitti ta'uu seer dabar. Akkasachuuni gaaf Tigree ka durii kaallee nami lubbuufi sodaataa hedduu waan kanayyuu guddoon tochuu yookaan yoo siin taatellee diidattuu hin baatu. Kunini sila karaa hedduu yaayyuu qarqaarsu guddaan gad dhufe. Ammoo kan dhufe waan kan dura balleessu jiran. Waan kan isi inni yaadee isi warri inni waliin hojjetu waan kan tochuu gargar hin beeku. Ammoo nuun lafa dhibii kee jiru kun keenyuun tan dubbeen keenyaan tentulleen dabuun guddaa qabdi. Ammoo nu yoo siin nu dabsanillee iyyine diit kana gabbaanee namni tokko waama tokkollee nu tochi hin jiru. Aadaa teennatti aadaa jajjabdu. Aadaa nama ulfeessitu. Yookaan nama repping tochanii maanqisoo tochanii wanni akkanaa keenya keessa ka diidaa ba'eedha. Mangistiinuu nama qabin taatu kan Itoophiyaa keessatti akkana haasanii miidiyaa keessa akkan baasanii maanqisoodhaan kun waan gurra labsuun balleessan malee waan labsuun qarqaaranii ni dhiqoolle. Ayyee Itoophiyaan filannoo godhu feetan filannoo sun keessa ammaa paartileen Oromoo bakka buutu barcuma 180 ol keessa hin jirtu keessa baasanii jirani.
warram dorgom warruma minilik sunfa warrum suntu la foromo khesa dorgomu jiram khardi fudadda dani baadiya tentan kes boran kam gosuma ollum khen kan kesale wan do jachu dubbatam filanno Itoophiyaa tan akkam itti ilaalta Itoophiyaan filanno akkam goote seena keessatti akka beektut nama waliin dorgoma kana aadamalee nabboo hidhanii waan inni keessa hin jirre ni himatanii nama sun akkana kokkisullee aadaaniiti haqqiilleeniiti dab amma yoo gargalchanii jedhanii Itoophiyaan xaariquma demokraasii nami wal fo'atu hin qabnu keenya keessa nu wal butuchinee nami dhibbi tokko ijjatee abbaan fedhe ijjatee abbaan kunini abbaan argate kadhaba malee yookaan quraalle walumtufa duraatanii waan gaafa durii mooyifa ammoo wanni kun tokkollee waan guddoo jiranii se'u duu karaa kanaaf teessanii yooyuudhaa yookaan buugii waan kuraa dhaatanii kan farra xaafanii wanni guddoo nami abdate dhibiin hin jirtu. Ayyee eegee Abiyyi Ahmad garan god dhufe baay'inaanii warri biyyi bulchu yookaan abbootiin gadaa faanii barinu barbadhaadhinnaati jedhan uumati badhaadhuu dubbatam uumata daanga keenyaaf Itoophiyaa kan gubba jiraatu ag muummichi ministeera Abiyyangoo qabate badhaadhinni fa waan argattan maal badhaatan qabdu qabdamu waraanii fuula cufaan kaafum ka afarriif Soomalii walaat kun ka Tigiree sirkaalii haad kun ka Oromoon mangisti haat kun yookaan mangistiin Oromoo haat kun yookaan Beenishangul akka daba jeesanii nana viidiyoo irratti argine nam fixuu jiran kun wanni kun lafa Itoophiyaatti irrin jirtu hin balleessiti malee adoo elekshoniiniiti wanni feete dhufte duuba wanni kun ejjachiisan malee karaa jannoomatiin hin taate karaa maltee karaa malaatiin taate malee malii kullee nammallee nam dabsan kallee sila waliin jiraachuma awanne sila prime minister kanaan jedhu mee nami walaala taayyaadi warra miidhan ka Oromoo kana jeela keessa yaasidu warra kawwamaanuu ni dabaanidhan laali warra kana waliin taayi maladdi warri kun abbaan malalleen idduun kee jirna bakka goof kana maqaan isaan keessan ka OMN kan Jawaar kan fa nami kun maleddu qaba nam kan malirra fudhadhe warri ammis is gorsee is dudduub ciisee qomo fudhaanee dhiiromtitti himatee jedhu warri is balleessi mee yooyyuu jiraattu guyyoo nu amdi qoyaa jaarre akkan argutti raagaaniti ammoo sirkaalii Itoophiyaa kun waan jajjabduutti itti gad dhufuu jira maan jennaan lafti alaa hedduu balaaleffatte am khalee UN keessatti waan kan wal dubbatan am yooyyuu wal dubbatanii wanni UN kun dabarte and is likely to be negative wanni kun lafa Itoophiyaatti irrin jirtu guyyaa cufnanii ibiddi lafa bobeessee ibiddi kaan hin dhaanfu ibiddi bobeessuu hin malle yoo ibiddi bobeessi kee gubatte tanaafu wanni an sila lafa Itoophiyaa kan yookaan namum cufayyuu gorsu lafteessa yaa gubdanii laftaan ibiddiin kaayina qaqaraatu yasan gahe tataa ibiddi kan akka dhaanfitan wal gaafadha. Profeesar abbootii gadaatiin maal jetta uummata Oromoo namni dur deema aadaan abbootii gadaati warri finna abbootii gadaata abbootiin gadaa ammoo finna uummata irra finna warra sirkaalir jiru gulbadanii jette dubbattee jirta warri kun maal tolchuu malu uummata kan badii dhowwuuf maalti ta'uu maleet warra gadaa kullee sila gadaani ujuufii qabdi dandeettee sirkaalallee walumaan fa'aa hojjetanii ammoo yooyyuu sirkaalii kun yookaan mangistiin nam bulchi kun inni aadaa keessa hin jirre nama akkuma kana qabanii nama akkanumatti geessanii yookaan waan hedduu balleessanii danda'ee warri gadaalleen dhaqee nama kan gorsuu mala yoo inni gorsaan hin fudhanne nu dabsuu jirtedha diida bahee himachuu mala duuba wanni kun tamuu taa'uutti hin jirtu amma waan qara midhaage ibseen Oromoo ibsite taan ta gadaan duri badde taan amma tan deebite sila duratti deemuu marta taani yooyyuu an dhagahu amma tana Itoophiyaa Haile Sillaasee taani gad deebi'uufa jedhee miidiyaan waan kanaasa sun badiiniti bada. Mee akka waliigalaatti Itoophiyaa tan keessa Keenya ati nam Keenyaati Profeesar Keenyaati Keenya maan irraa isaan mootummaan Itoophiyaa keessuma bar wayyaaneefaa Keenya tan akka niituu fi tokko tolfataa jedhan itti cabsee keessan nam ijjeessa namidha waan hedduu nam godhaa jedhan wanni kun dhuguma biitee san keessa wanni akkana taa turte.
eeti akki tokkin jira sirkaalii Tigree sirkaal dabaati sirkaal daba cubbuuti dhugum keenyu tan keessattu afuur baafachuu nama dhabu nama Oromoo numa kanaayyuu ka'uufi nam Itoophiyaallee hin ta'in marroo barnoota qabnuuf yookaan marroo gochiteen keessatti mul'annuufi numa kan cufa nu seehan waan nu nam isaanii waliin morku warra kanaa harka walirraa qabne seenu hin qabne maan jennaan hajjaa nu qabnuuf hin jirru nu warbisi dhibiiti finni Itoophiyaa eegaa yonni sila qajeele nulle irnu hojjetu gosteen natti argina anu abbaan kijilii banji jaarsoo saarite abbaa kijidika kaami jiru obboleeyyan abboo keessa nami jiris calla warri sun nu war nu takka duub tanaafuu wanni Itoophiyaa sila nu isi qajeelti feen ilmaan Itoophiyaa ka soomti feen keessumaa ilmaan Oromoo Boorana afaan ta'ee geeddaftee yuunivarsiitii nama gabbaatituun ilmaan tamaarii tayyaate akka dansaa wabaratte feen yoo inni waan kan sirkaalii kun tocheef lafa Boorana ta aadaa dhabdee lafa Boorana ta nama dhibii kennan tan ta aadaan hin kennin sirkaalallee guyya akka wanni kun aadaan ta'in lafa Liibaan ta lafa Boorana irraa kutanii kun moggaa tokko kutanii gujiin maxxansuun daaba tallee sirkaalii yooyyuu qajeelchee jedhu sila nu guddoo fee maan jennaani gadaan teenalleen gadumam jirte tan gaduma abbaan gadaa qaama gubbaa jiru nullee abbaa gadaa anaarma taakalle duuba tanaafuu nu sila guddoo abdanne amma wanni sun amma guddoo nu laafachiif guddoo nu naasiftelle awwaanan jedhu mangisti kana mee waan kana qara dandambii qaba nami kun yaadalleen qaba nami kun dandambii qaba qara nami kun waraabessu fillakkis waraabes marrumaa walii nyaatee ufuftu nama dhibiillee nyaata waraabes kanattis boolhaa'u jira waraabes kana maqaan dhaa'u waraabes kan of jala laallachuu mal olkii nama kaasanii Tigree balleessantu Tigree warra dabaati daba cubbuu warri namtu sunii warri nyaata akkum wanneen cubbuun tokko dhaqqabi akkum Tigree nam balleessite ufillee amma baduu jirtu kana ufillee yoo nam balleessite guyyaa dhibii akkasum baddattilleen kanaafu wanni an jedhu adoo isin keessan goomtu ejjata qara duratti deemu jirtu kan taayi laalladhi yaada dansaallee hin qabda maqaa dansaallee kan Nobel Prize illee yaayyuu argate Prime Ministaani mee nama koffetan is gadin buumu maan jennaan Itoophiyaa waliin boolubuu jira duub boolutan kee buumu mal mootummaan Itoophiyaa yeroo baay'ee garee hidhattee bosona kee chochoot waraan bilisummaa Oromoo kan qubitti qaba namdu cuf warratti jeesee jedh waraani bilisummaa Oromoo kun Keenya keessallee chochoo Itoophiyaa keessallee chochoo rakkoo Itoophiyaa ta'uu jirtu kanaafam waraan kan moo mootummaa tolchee jettee yaaddata nami kun cuf hojja sila aadan nam bulchanii waan cuf qajeelchanii da tunu ta'uu iyyuu mallee hadiisii walaadhaanu tokkollee hin dansaanitu keessumaa raayyamin itti guban fa haduub nam tokko qubu qabanii ufifa gubanii nam dhibii qubu qaban kunini waan guddoo qarqaarsa dhibiin dhufaniiniti tanaafuu tallee karuma nagaatiin barbaaduun maalan aada gul keessumaa wanni Itoophiyaan ta'uu mal Itoophiyaa gar durii deebisa jechuun nami fudhatu fikirii yaada kiyya hin jiru lafti sun dhukkeetti tiqa duuba nuunci warum ciimne daawwanna ufi waan warra keessa hin jirru warri illee nu hanqachuu mal keenya nagaa qabdi nagaa kennan ta'e kan waan qatanii. Ayyee Profeesar Gufuu Obaa dhumirratti Profeesar Gufuu nama maankee jiroo si argu xiqqoo dargaggeessuun fakkaata ijoollee hagam qabdaa maal harka qabdaa mujii. Anammalle Professor Norwegia University of Life Sciences jira wam COVID kanaaf ke debut da debe yolleti online barsiisaa montaa'e amma office kiketa yolle du qaba yolle ja qaba yolle ti gugurdo nami manda gandiddami sadii mo diddami lam ha angafa nama afurtami wai abu akhawan amma tashanee sotti deemu tanaafuu ana nama khayimi dhibiilleen itti jaarsuma egaa amma xurataallee ba'u ga'e yoo galee lafun Boorana tan akka deebi'e qara deemee Booranum Itoophiyaa sullee yuunivarsiitii sulleen qarqaara faallee duriyaa yaadellee ammoo sun amma yaadi sun hin jiru ammoo garuma keenya kanatti
lafu muduriyan keessa dhuf sunitti am institution wayii xiqqoo tokko jalqabachuu fedha lafu wayii barbaadachuu jira. Institution sun kama communities yookaan biyyuma lafa jirti tan qarqaarte wa barsiiftu nam wa barsiiftu. Tamaariiniti ammoo jaarsa jaartii namumma lafa jir kana waan finnu fi finno horsiise bulaa finni qotii finni beesharaa finna aquu fi tin barbaadanii waan kan biiteen barsiisu jira. Fedha mee waan keessa laalladha bool keessin duudina nagaallee barbaada jedhi. Waan tokko kan sittimu gandi dama kadhuuf siyaasan Itoophiyaa dhibi malee siyaasa durii dandeetteen taatu. Maan jennaan namidduu barratee lafa jira. Namidduutti waan hedduu jedhe namni ilti banamtee miidiyaa kanaafuu namni waan duriin dhageenna dhaga. Sirkaalillee danda'ee uf jalan namu kaamsee nama bulchuu hin danda'u. Maan jennaan addunyaan gandi dama kagadhuuf namu karaa qajeeleya. Itoophiyaa gara durii deemine jechuun objuu hamtuu hin taane ittiin gaminaa jedhaan. Ayyee Profeesar Gufooba waan si gaafadhu waan natti himtee fulfaadhi galatoomsiin jedhe. Galatoomatilleen. Kabajamoo qophii dhaddachi dubbii keessummaan keenya kaardhaa ka jalqabaa Profeesar Gufuu Obsaarii teeti. Profeesar Gufuu Obaa barreessaa barsiisaa hayyuu seenaati. Nam kana ardisanii dhiyeessina jirraa qophiin keessummaa dhaddachi dubbii kunin guyyaa hunda guyyaa roobii galgala oduu sa'aatii lamaatiin boodisanii dhiyaatti. Keessummaa taantu warroo siyaasaa keessa gaafii jabduu gaafannee dhiyootu sanii fiduuf jirra waan nu daawwattaniif galata qabdu an guyyaa waaroo abba jirmaati ulfaadha.